إني ماليف قدر خنا بيخي قدر جراجة بيخي قدر جر قرونا ما خي نمسكينا قلوف دي دخنا ناجايف سيسي جراجة أكوان شمالس بيتشان بديك أبو ويش مالس أكنتي موت ما أورميا أنا ما فادا بالبر نما برو جيس أنا ما جاتشو ترين سينجا أنجا دبي نانجاليني هنگا دوبین نانگلی نیتی ویش ملیس بده فکر نه وی جچون طریق جچو نمیش ملیس که نگوسی سو جرم تاساتی اچی تایه کلاش بعد نبی نه وی ماره بعد دور وی واتا کبهی تیره وانت خانه آشن گلی تی تن ولی کبهی تی تن رت کلاش بعد دیتیم بیخا میترکش و بعد دیتیم بیخا یه تیف داده سیگل وی گور نی بیچه کبهی گاجانی هر کخانه یو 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 کنن اما سوارلو مثلا کی سو مال جیتی ات کود Radeburan, Jirajir to Yoya, Yoya, Ilman, Oromo, Muslima, Kristana, Waki, Fatahun, Dikesano, Akamnagoma Fayara, Rufeshek Abuta is when you go and share, invite Gotaniti, willing Gaysani, she teach Rufe Hotta Amsarada gave a diet and cigarette. Amma Duran Dursuran, Osonin, Damsa, Damsahia, Hara Adanich, Abebe, and Kunen Duretti. وان دوبرتوتا اورومو رتي تهاجرو اسيني دوبر داجچو وني دوبرتوتا اورومو ميچيو غرتي بورنا خيستي هيدني هركو دوبتي هيدني اجيسن اجيسنين جامتي چافاي سيسنسن سن الراجل قبي هانگجولي ولگ خيسا گوديدنتي خيستو ولگ خيسا گوديدان تاتيسن اراوج گويلما بيكدا اراوج گويلم گويتو قيادت تو فيديو تكتو والخرا جينا ميچتوكو Referensi dua beti dati itu mutak. Amma gubar rabai jen telugu. Ule dang in gurba dua cipse. In talan jala cipse je gubba yada tu. Gurba gubar rabai se wal dafa wal gura ajun tak gubar rabai beti ule. Sigala. O so gafas nami cesan kabani fani sani. Arra jolle tu ni gude dam tu. Arra jolle tanarati gude dan hirawa tam tu. Sigala. Oromo jaro unda wan tak laf tu fulati. Garu. Wanin anju, wanin an isinihimu, wanisun akasheka abutati, walagakisa taun paye na gatisi. Gucana kakana kuni bakahedu tajra walagakofa miti, bakahedu tajra kota oromia tana kisa ti shamaran halasanin baditi delagani shamaran kalbi japsun itopia kisa ti baratama taha duhajir wanus marifakati anin beho motuman biyesani jole kana kana wana kana dali dutana. Seret tindih esutah teh embe ini garu hatu uha jolle tena kena gori amma kabamai jirai cajiran jolle. Namun ni jolle gudeden kabaman odun jitu mantan abate jirti odusan mal akak mirkane sani isan esan warri bisra. Koran ni kalau sembrangge nyuta garu warri matuhanna jala ole jitan sun. Garthi adabbi bersifam tu arka cukabai. Adabbi bersifam tu arka cukabai. Tanu ma wul kapsi si. Adane cabebe. Jalatam tu khanti bahaya ini, tamagala akan gariti, calak-calak nungguhti. Dalam satu konsi kabai, dalam sini nansi kabu, aku magerti gaf adalah nama ragu di demti. Hadulisani amti tasgabesite, hula kondumni mi takkashu. Kini tu fit, jolin tun gana Allah sengkisat ti mataul kabatani. A urumun gerti, ada fi safuk abdi, namni tu kogi gudi demi jan, gerti nanu sengkisat di muni tulfatai. Itulfat, bukan sih. Nik amfat. Jolien kunga nama na bernota sangkai seti. Semua timbar tungkap tu semua nisi dami tehejra. Garu safari isim be ini dah ite berum se isi tifufu. Abdi jatuh. Hara isi dah gisan. Kansra adalah ini nafi abban. Ilman kan agar gara jatuh raja. Ilman kun ilman miskinan. Adanya tu nyerap berar kata si gelap. Yo faruka amari kerte gufti titi jeje gabusan ille orang mau gigi wahai nani ille gabum be itu orang mau tanas orienti gora orientation aku nafis si gelap. Gigi wahar kata nak gabu allah namni kun galat tuh mi fira abeh ilmina mak nu gigi wahsi dale galat tuh mi fira suwo mudugati si gelap. Jira. So Namun kung faham kerja galat tuh mifida, orang moni sugi wa isni kan nanggalat tuh mina manja, kajarasan ini jilbi berdati, galat tuh mina manja, ada ni teh, amma wni sedam, akak ilmu orang moto kuti, si kabu tahu wni sedam tu, jolle serabirar kata, ibrak godan sisi, kondomini mifinif mati sana, tak, rabir jece khinif siapa, rabir jece khinif, orang moto jece lemit, rabu majece gergari cihisabas. Sigale. Intervi hati macam iyo seni kerana tu lagi hatin gugjalaman bohe je. Ansira ada lagi hatin gudisa. Wan kasih kaisa dah berenun. Wan isin kaisa jurtusan mutan wan irakamnu. Miskinu man hanggar nama gudduan beinu.
miskiinummaan azaaba addunyaa akka taate waan beenuufi nan dhagayame jechuudha. Sigale nan dhagayame jechuudha. Saniifu ijoollee tana gartee yaa miti pliis hundumineemii kenniifi. Yaa daaniitiin kenniifi hundumineemii ijoolluma lamaafi taboranatti kasi cafayyamte san ijoolluma sadeen tana duburuma sadeen kanaanuu kennimu. Duburuma sadee manni sadii waa takka asiin hirreessu waa takka asiin guutu pliis akka nama tokkotti si kadhanne. Akka nama hangarii faatuun ijoolleen tun gudeedamuun ijoolleen tun hamilee caquun ijoolleen tun gartee akkana tahuun mataa gannu cabsite mee ati ijoollee tana fuudhiitii ibbira fidi sigalee fuula isaanii footoo kaasuu osoo hin tahin fuula isaanii miidiyaa irra beeksisu osoo hin tahin fuula isaanii illee dhoysa. Sigalee haga ammaa fiizikaalii wanni isaanii namni ogii guddachaa deeme jijjiiramaa deema waan ta'eef boodarra namni ni irraanfata ijoolleen boodarra konfidensii godhachaa dhufti. Maaliif arra oromoon yoo haatee bira dhaabbatte arra oromoon yoo ijoollee tana gargaarte sa'idaan oromoon nama akkanaati. Sa'idaan badaa tokko tokko keessi jira malee waa hunda amma beeku oromoon kan ittiin komatamtu oromoon cufti gara jabeetti sabaa sablammii fixxi nama akkana gooti maarri akkana gooti olola akkanaa hunda oofsisu jiranii beeku. Sirna abbaa gadaatu dhala harka duubatti hidhaadha tumaa jedha maarri jedhanii sirna abbaa gadaa hundarratti olola oofu jira waan kana waan laaftu sittiin fakkaate. Waan kana waan laaftu isinittiin fakkaate sirni abbaa gadaa immoo lola deemu jiru yoo shamarri takka siiqee qabattee dhuftee hedduu seentee lolli sun ni dhaabbata sirna akkasiiti. Sirna gartee dhalaaf shamaraaf bakka guddoo kennu manguddoon takka takka wallaalummaa fi gartee waan jimaan bibbitan tana gubboon baanantuun biyya balleessite yoo namnummaan tokko dhufee takka aangoo qabaatee nama kana wanta godhiyee miskiina san namni aangoo qabu sun akkuma godhaajee san godhan sigale irra deemaa yoo jee irra deeman mukatti hidheetiin cafaqaa heera akkasii murteessaa yoo jehan heera akkasiitti irra murteessanii jechuudha. Sun dogoggorri kanaa kun gartee nu keessallee dhaabbachuu qaba. Wincaasaa waan amma mootummaa ifiin jettu tana keessallee waan akkasii ofirraa qulqulleessu qabanii jechuun namichi sun raayyaa ittisaa turee jira. Raayyaa ittisaa jechuun nama mataan banaati. Nama gartee saba fi bira kutee biyya guutuu ittisuu turee jechuudha. Amaaraa fi Oromoo fi Soomalee Walaayittaa Kambaataa maal narraa himigaa sabaa sablammii 80 meeqa kan Itoophiyaan qabdu bakka bu'ee nama orienteeshina fudhatee. Ati gabra uummata kanaati jaaniini raayyaa ittisaa keessa ture jechuudha. Namni waraana keessa ture beeku nama yuunivarsiitii ba'ee fi isaa tokko. Waraana egaa Afrikaa kanan beeku malee addunyaa ogeenyu. So nama akkasiitu haadha mana isaa ta ilmaan sadii dhalteef sigalee ta akka garaa haadhaati baatetti qullaa isa jala seentee teessu sigalee. Maatii isii bira qullaan teessu haati mana. Jaarsa bira qulla teessi maaliif qaama isiiti jechuudha. Qaama isaa sani fuudhee gara jabinaan. Mukatti hidhee cafaqee jechuudha. So hanga gara jabinni kun hundi Oromoo irratti ololamee Oromoo mataa gadi cabse Adaanech teenya intala abbaa gadaa Adiyyee Adiisha siin kadhadhamee sigalee sheekaa abbuu taatee kenni siin jechaan jiru mee shamarran sadeen kanaa hundumineemii nuu kenni pliis shamarran kanaa hundumineemii shamarran sadeenuma kanaa. Mee takkittuma tana nuu godhi gaafas gaalaal intala abbaa gada Adaanechi maqaan ishee intala abbaa gada Adaanechi maqaan ishee barbaga sii dhalee bulchitoo Finfinnee jennee laal garte wallee haree sii baafne sheekka abbuutarraa eegalleeti maqaa keetiin gana wallee sii baafne Adaanechi ija amma takkittuma tana nuu godhi sigalee Adiyyee bireedduyyee. Qashxiyyee si galatoonfanna gaafas ilaalichi baaneetti ilaali sahayi waxxaa isin jenna sigale Adaanech jechuun aduudha aduun baate isin jenna. So saniifu tana isin akkam gootan sheer gootaniiti dhaamsa kana Adaanech daangeessanii jechuudha. Itti aansuudhaan haala yeroo akkuma beekamu waaleykum salaam waraahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma beekamu idduu tana gartee mootummaan keenya. Ha Itoophiyaa bulchu Abiy Ahmed Ali waa hedduu Ashaangullittii isaa sanirratti an Ashaangullittiin jedhan malee nama hin juune Ashaangullittii yookaan gartee maal jedhanii wanta maqaa isaanii tokko irraan fadde kan itti baase tokko Ashaangullittii tokko maali sa'u faarsee bula illee naaf baase faarsee bulaan isaanii miti gartee. Narraa himi nama gartee akkuma feete gootu
عشان قلت ما جن تقول رام فردي عشان قلت ساسا ولي كبيتي حاسوا ولي جت واحد تو هذا نمني وان صدا تون كمني لبوني ساتو صدا أجت أورمونو كمان ما هي نمني وان صدا بقى أسكي سا نمني تشالنج نقول نجرو إيفين جولي تيوانا غافتو سان كريستان تادلي ترا إي غلي إي هنگ تا يي دندا تيم باتو تنمو هون دفر راهي داني دي بقى اوتون يسري قفا ولي قبد غافين ان غافتو جيت بقى وان فدي اسا فرقتان اباون بوان فينجا فرقتان اوكونومي هاي غازر كتمو اسم مالك مي شرط تنجا الدنيا غرو بي ايتوبيا بي يغرتي هي يومادان الدنيا را صدر كاس الفجر تي تي رمدي جرتي سوداني في باكستان تانسي تيغل ايتوبيا هيسي تناك بارلمان رتاعي هذا سلابي جبودة تاتي سلابي جموتمان عبد تاتي سلابي جغرتي بارلمان وقعد أنا أمم تبقى بويك أبعد تاتي هوجس دابي وأنا كنا أمم ترى تنباجني يعني دابس سنية شو مي إيش خيسا دورسا تعبا هو فائدة عبد الدنيا جسان أصله كسيتين ثنا راتي كو أبا هو نك فائدة عبدو أك إني فائدة عبد خفائدة عبد نك إيشته زيلة ايكو ابسي خراو اكونومي كوتا اجيتو زيغل ابا اونتوني اي ابا اوجيتو دابت اوزون غرتي هوغنا اجايبا انقمني صدركاتنا ليلي سيغي مي دابوت اباو بو زيارمني بدنين سيلكا ودغي مي مي سوني سيجر انجرو جيتو بدي اجرا دوغرتين دابني تا قبر هيجاتي سيجر بديجر دبرس ايفين جيمبو سبت حكا ايسا قويد الله فاخي سيجل ارنيجرا هنجرو جيتو هنجرو جيتو اي اميسوم مالي غان الرحيمي دابتو كو خنم ما املي اماري اوفتو كو ازجرابر خوانتي تو خواشين غدن ديز ما خنم ما فورين تاوتو خون هندي جارمي ابا او بودب جارمنيتي بدني ابا اون كو مالي بدو دد ابا وجي چون گرتي دلديلا بلي سوما خدغوا سني خدغوا لفا خامسني اوسو ابا اون جراچو باتي اوسو ابا اون چمتيلولو باتي اوسو ابا اون توكما اورمو لبدي افان اورمو قوبي اورمو علابا اورمو بوچي فيدو باتي سيگله فيدو باتي اوپيديون اندلتوجي اوپيديو يون جراني ابي جنجروجي جيرون ابي يتو ابا وداجي تنافين بيخو سينام بيخو اكنو عشان قلتي ولي كبتيتما يو فيد بوها جان اما عشان قلتي فيسبوك ابانا يو فيت تخوفلان نمت ارغيتا يو فيت تبوها نمت ارغيتا يو فيت تركينا نمت ارغيتا بر وا هندنو تولجي جرا قربان فيسبوك ابانا اكسي تولفتي جرا يو فيد بوها جان سيغل يو فيد حركتوما جان وان انجرتن يو فيد خاتي اما نمنين بو نيامد لغر راري امتن وسوجيني والله مني سنغوتو يو جولي ابن لمان سدين سنتاتي مالي ورا ابين بكبو يجولي امارات اچت تيسو يوتات غوتوني ساني اكن هي جاني ممن اچت طروفتنن اكن دوتي يبي خطين بيها اتين كخداي سيغل نمكنا ولي قبتي ترتي حاسو جراي اوسو اباون انجراني او بيديو تينا جمتو ويانين سيغل او بيديو تينا جمتو اوسو بيديو ني نوممني ابيجي نمني جامو غرتي بشاشه خيسا اخافو جراي چو تقادويو تقاوزون برندا جلا مغالا غلي حمالا غوروتو نمني داي سومبو غوسي چماندو يو نمني بيخو نجرو اتي بيكمون اتي دفتي مو مچ منستيرا تهون اتي دفتي پارکی جارته دوبره خيسه تبچي سوف چرار كچونو جراچو اباوتيني خنسيون فيني مي امته رموديس اتو متا خي جراچو اباو رن فيدم نمر گووان ودان گرا خیسا الفاتو من سیاجت ورونو گیو ما زیلن انی مگرتے دوکے کوفے بشان ر دوگے کتی بقا ای ونی جو خنا ای ابو نبیچن ابا جالالا دوستے انی گرتے بقا نمنی اون دیر کیسا دا وما دنیا گوتو نر کیسا رویتو وما نمو تک شیک ابو تا خنا فا ویڈیو تی جلالا اجی تی تی کلے تھا تو افکام ورت میں ہوگیا شان گلتی سنرتی ہا سویتو تی کلے تھا دلا افان تو نال بیل لیو جتے ای نمنی کینیا گرا لا فادی فوم سی گو داتی تی کو قام فکو ابا اون جرا چون سی ہو فیتے یوم تنا کو یوم تنا کو
Abaa'uun jiraachuun. Abaa'uun jiraachuun Oromiyaa irraati. Gibira irraa guurtu tana Abaa'oo santu dhiiga Abaa'oo Oromoo jaartee Oromoo falmachiifte santu saraare. Feetu jaalan feetu jibbe oppiidiyoon hin saraare. Qubee jenereeshin ta dheengadda taankii fi baankii wayyaanee barbadeessite. Si wayyaanee kophee dachaasu irraa wayyaaneen akka kophee sii dachaatu ta goote qubee jenereeshin kana namni as baase Abaa'oodha. Akkan. Beeyitaa akka akkasi. Akkas ta'uu qaba. Beeyitaa akka akkasi. Beeku qaba. Qubee jenereeshin namni as baase Abaa'oo ta'uu beeyita. Beeku qaba. Opiidiyoodha. Qabsoo Abaa'ooti jechuudha. Qabsoo Abaa'ooti. Tun dhugaan haalamu. Bara opiidiyoo jechuun dhaabaa amata soddomii ol biyya bulchii haga ammaa goota tokko hin qabne yoo lammaa magarsaa taate malee. Yoo dhugaa dubbachuudhaaf yoo lammaa magarsaa taate malee takkaa yoo dooktar Alamaayyoo wanti atoomsaa kan ajjeesan san taate malee mee goonnummaan oppiidiyoon himatu tokko naa himu waaqoo guutuutiin daadattiiba sun eenyu Abaa'oodhaaf jaarraa abbaa gadaatiin daadattiiba sun eenyu Abaa'oodhaaf mul'isa abbaa gadaatiin daadattiiba oppiidiyoo sun eenyu Abaa'oodhaaf dabarsiitii taaddasaa birruutiin daadattiiba sun eenyu Abaa'oodhaaf jechuudha. Mee gootuma oppiidiyoon daadattuun tokko naas kenna. Dhaabnee haga ammaa goota tokko hin qabne. Dhaabnee haga ammaa guyyaa bilisummaa mee guyyaa bilisummaa bilisiqinnaa naayu. Guyyuma oppiidiyoo dhaabni guyyaa oppiidiyoo wayyaaneen isii dhaabdee hin beekne. Guyyaa wayyaanee kan qabne. Mee guyyaa dhaloota oppiidiyoo jaanii amma amma jiima 15 19 69 hanga 78 uumama Abaa'oo jennee kabajnaami. Bu'uura qabaabara Abaa'oon kun sirna qabaabara guyyaa waraanni isaatti ijaarame guyyaa qawween isaatti dhaabame guyyaa gartee beeytonni isaatti wareegaman gaafa ilmoo qilxuufaa wareegaman sigale wanni hundi barra sadarkaa qabattee deemu jirti mee guyyumatti oppiidiyoon uumamte naa himu. Asii miyyiin. Abaa'oon dhaaba faayidaa hin qabne xiqimii hin qabu bakka faayidaan inni fide maali maarreen inni fide maali. Namni quufe miskiinni quufe rabbiin abooja'a anna gumarraan jennee barammadu miskiinni quufe rabbiin abooja'a asii gala. Mee Abaa'oon dhaaba akkasiiti Abaa'oon dhaaba ifiifuu caasaa qabu dhaaba sirna qabu asii gala. Dhaaba guyyaatti ijaaramee fi kaayyootti ijaaramee fi gartee bakkarraa ka'ee fi bakkatti deemu bakka qabu mee oppiidiyoon guyyuma ijaaramte haa naayimtu guyyumatti bilisoomtee waa naayimtu. Guyyaatti bilisoomte tokko hin qabdu yoo amma viidiyoo xiyyatana dhageeffattee kanaa tolfachuu ta'e ani hin beeku jechuudha. Ittiin dura as baasime oppiidiyoon guyyaan kun guyyaa oppiidiyoon dhaadiyoon itti dhaabbatte jettee kabajju as kennu hin jiru jechuudha. Oppiidiyoo ifin bilisummaa amma bilisoomtan juutan guyyaatti bilisoomnee hubeeyta mee guyyame guyyaan sun bilisummaan isii guyyam kabajamu jira. Bilisummaan guyyaa kabajaatu hin qabne. Guyyaatti bilisoomnee hin beekne qeeroo 15 itti wareenye maarree itti wareenye amma fayyadaa warfaan jujjuutana malee mee guyyaa minaa himi as hin jirtu jechuudha. Dhaaba bakka irraa ka'eewu bakka itti dhufeewu si galee irraa hin beekne jechuudha yaa obboleessu. So namni gaafiin akkaan an gaafadhu kana gaafatu hin jiru jechuudha Ashaangulliitti kan keessa paarlaamaa kan keessa hin jiru jechuudha si galee. Saniifuu Abaa'oon gartee kana hunda qabu. Abaa'oon laafina ni qaba. Aangonni dhufe aangotti ati ka dhufe hunuma ta'aaba maqaa Abaa'ootiin dhufte atuu Abaa'oodhaan siin jechuun jira akkuma amaarri jiru. Anamma yoon Abaa'oon na ergitee jira kee yoon hin faayida karaa Abaa'oon tolchite irra deemee bakka galma san gahe an Abaa'oon jaamaa jechuudha. Ati mataan kee Abaa'oo jaamtaa jechuudha. So Abaa'oon bu'aan buufne amma ati warra gartee manguddoo miskiina. Gartee ifi humna hin qabne hiriyaa abbaa keeti tana fa'aa hidhaanii ta'e kaan manatti hiite kaan aangoon sii kenna jettee mee qajeelaa mardaasaa akkam goote mee qajeelaa mardaasaa akkam goote namicha hangas kabajaa qabu anarrallee kabajaan qabaa fi ibsaa nagoo mee kan goote ani ibsaa nagootiif kabajaan qabu nama saba kanaaf jecha guyya tokko itti lafa'ee ala bulee jechuudha. Mee jaallan gartee waliin qocaa nyaachuu ture wal afaan keessee manguddoota nama miskiina ilma keenya jedhanii si amananii si jala galanii. Mee jijjiirama dhufe kana mucaa kanaa wajjin gartee itti fufsiisu qabna jedhanii daawwii gartee waliin biyyee nyaachaa turan dhiisanii si jala galanii har'a kam goote. Qajeelaa mardaasaa sun har'a finfinnee keessa taa'e yaa aduu maaliif na baate jechaan jiru. If qaanfate saba keessa saba qabsaa ofii ture bira kabajaa dhorkitan hojiin oppiidiyoo tanaa bara hojiin bilisiqinnaa tanaa bara. Qajeelaa mardaasaa akka gaafa Abaa'oo keessa jiru akka mataa ol qabatee Oromoo tana keessa deemu. Ibsaa nagoo gaafa Abaa'oo keessa jiru mataa kana ol qabatee
Oromo kes arle kap sawo tu Oromo ti angkap semua isani wan isan saba dadabi isan saba dadaba turun tak halan jiru fulu dua filen halu ani garte jolli ti ko kunu mati garte guzjuman an namni to kuan nate hein malu dalam kutur te hijiba mar yette nama rusu tu mesti khabaja kapan sabbo nato tegal sabbo nato ta Oromo ti khabaja kapan isini le wuri nada wotong kum khabaju kapan تقال أمالك الرسومة فجوجيتو كوجوتا خي يسين جاني جوجيتة أنا دوفا خي يسين جاز ده إيسايس تقال إيسايس نمني توكو إذا أباسي من قد دونتون ده أبت أما ورهم نك أبو درج جود ورك كمر روخان تقال ورك سنجي خنفا توكو ما إيساني دي بفني يو قالوا بات تقال إيه إيه يو قالوا بات سو توكو ما إيساني دي بفني درج جود خان تقال ولين فلو درو تر كام فتشي سو كم نمالي من قد دو تيني خبجة خبجة خنو أرومو واني سين دبدي والكبجو ربو أنا مجانا مدرو من قدو سنكي اللي ربنا عارا رو تدبرت والله لا نمني وان فين وان فين دقول سيلا دو نمني نيسي دوكو قرسي سي وان فين تقولو دن ديس إيغا دبي قني خيسا سي في بودا سيلا إيغا قني سي في بودا إي نما خبجو دن ديو قبتا جيجو نما خبجو دن ديو قبتا جيجو عن كبجان كبا سو مي خنا كم قول سيلا نما خنا تو ارتا اي فايده انفني اورومو دا فايده انفني مي اتي وگا جه بولچتي ابا وگا جه تمتي بولچي فايده ابا اون فيدين سيلا كارغي افان اورومو تين يرو ولا گرا دروينين تولف محرر گين ليلچون يرو ولا گرا طيا جولين طياره بلليستو گيات ارسين بهيدي چسون ولو في ولا گ سيغلي خابا خبا والقبچون بوا باون في الديج سيغل تاكا قبر افان اوروموتين غوتون اوروميا اوروميان تون بيخي استيني توكيتشان ايتوبيا راغود دارا بيت ولا غاتا كتين ايتوبيا دانا دچات دي بيت قابيني سين قبد ولا قفتي غوجين ولا غودو غوجين قابيني غوجين قبد ايتوبيا نين قبد جيج كانا هوندا سيغل اسين اورومو جتي بيجامي كا اورومو تاكا غوتي جيج سيغل يوم تكلي تقمي جنا سني برودا جيج خنا فايدة أبا أوفيدي خنا من تي تكن قبل إبن بر آدار سي آدانا جاني بر آدا آدا تون برتو حرر جي شغوي تون تريدا تون رجدا مارة آدا وادا قبل نلال دين برتو خنا تكوجو تي بر حواسا تكوجو روجي تشون سبات سي بكار خنا ولد دي بفتي اسم توكو سنا آدا أرسي أرومو تي ملي أرسي جي تشون كوبا بيجا ميتي آدا حرر جي أرومو حرر جي تي ملي حرر جي جي تشون خوباتي بيجا ميتي جتي تي كسي نوبر سيبتي توكو نوبو تي يوم كانا كو فرد دابتي اسم أروميا بيجا قب دن جتي علابا خوبا نوبا جي بر مي أمارا قب أبو مفيد خاكا خي نتي قبي متاسا قبو سيرا فيرا متاسا قبو علابا متاسا قبو سيجلي ميتوكو ريبلو لا ايتوبيا تي بي ال اف راغاس ايفن تا تي بي ال اف ديم تو سنو تشاينا ولي دفتي تشاينا فك تشاي ديم لا لا ولبر فك يو اورومو تا دي ملي مي خني اي نيو قبكس خونن دي فايدا اباون في دي اباون اوروميا تن بيي غوتي كيسي جيرا في سيرت دي بافتي علابات دي بافتي اتيم بلومات غورانا اومتي في سيغل هيو ديبلوماسي اون دو اومتي في تي خوبا بيي غوتي كيسي مي اتمال بيت ati wagga jahabu bulchiti mi mal fit oro shamarran oromo moho khisa gudede mu fit oromo buko fit oromo belo fit oromo gibiran gidirfa mu fit sigel ati wan faida fit desa fakat magala adani cha to ite tan khisa demte guya adani karati ka to hanga khon kana ma ga khona e biftu ite chi da bitta kam mu chi ministerati ni mal يا دانش تين من اي بيفتو لي قبضه تربان دو فرب ستار نندو يسين غا داني جاري ها اي بنا توكو جيرا ماري ماري ادوا 00 فجاني سنيس ني اي بيفتا جواب اني غنا سوفو قب دبي رابطه تا اي دوا دوا ني بيسي سيغل يو اتي نما عرب سيتي نمني صالا سي عرب سي يو اتي فكبج سيغل نمني صالا سي خبجا اي ابا اون كان هوندا ابا او فيدي خنا هوندا أبا وفديج أبا ون أبا تفتمو أبا تفتمو متي أبا خبجمو كابو مالي إيه أبا خبجمو كابو مالي غرتي إيه أبا غرتي فلتين ندي فلتين إيه قد برندر ردي مدرتي أر ربي هري تولشي غرتي إيه وانت ثاتي أبا هو غرتي أبا إيه وريغم كدوارا فدي أر
قبسو آباو تانا كيرو كيرو عرقنا برود تانا تاكنتي سيغنجل جتو تانا إيه نيوتو أومي آباو أومي إيه جي سيغلي آنغو قبطان يتملكواني يتملكو إيه سن ما تايف دن دي سو تانا سمار دابيتين اتديبيتين اكا غاريت راريغا غيا بروتي غرتي وانت الدبر وكونومي جبيرا وليك أبو داف تريليونا ميك وليك أبو كوبويني جراج وان جبيرا تانا نمدرواني سنين دبر غافا دروفا فنور لو لبنم اورومون تكا تكا ديچف تيا اورومون ديچي سيني لولا كان هوندا سي بادا تو تاجيتين اسوتو كواسه نمنو قبوتون جيرم لي بر وايد دو اسويني واحد دو اسويني نمنو قبوتون جيرم ها عرفونو جبيرا ملينا هنغنا كورو موديما جان خون هوندي اورومو اورومو رمد ميجر اماري جبيرا خفلون جيرو اماري ابدي ابي جيف ابدان جبيرن كفل ان سي فيني ما دغي اني لا بارتي تن هدو في افاني سيتين بي بارتي تي تيجل هدو في افاني سيتين سربي اينيو اجيجو دنديسي نانو خما اجيجو دنديسي اد ادانين بي سيجل اما جيم مخي صدقنيت المخيسني بي يبول تشابر جاني دبيلي نمر راغوران المخينيا بول تشي مسكين نخو وان كبو المي ساني سمي مي المجيم ما توخا دلدلان توخفا بين اسكن مي المجيم ما توخ سكولارشيب اركتي بي على امريكا في وانتي مي نيتشي بول تشيف بو امال سي كب مو اخيرا بويا امال قيامه سبر دابته وغي بربهم جن سر رايت تيجل يا امته خي ندمك صدركا سني بارتي ديم تون سي صدركا غندش مجلس لكن برش مجلس بريزيدنتي هيسن خنا اسدف اداي مسكينه خنا وند برغل ميش مجلس ام غنچر رالچو شوا خي سرلچو شوا نقم تو جرتم مي مار بو اقب موتو مان تو كبر ونس خي سرلچو تيجل اما مجلس زينا ورتي تخراي غندسن خي سرلچو غندسن اكوركت افلالاي ايفين برانغاندا ماري غندملسي يوجتي فينفيني دفتو خبج قبداي اما كخوسي كرر راچي سخاس نمني ابا خناتو سينجونج سيغل مي بو امال سيفيدي ورموتي يدابدو يفلا دابدو يفلا جبيرتي نسديب جبيري امدرو اسم مراچاجير جبيره بيروتو اسم ردبل موديم جبيري ني دي غد بارلمان رتياسيسون ميليشان دليلين جيسون اسم چفقه توكچ قبدني اسم غورغورسي سودي ماي سوم مرغمتا خيسن دنديسني كفلتني ديفتني مرغمتا خيسن غرو سودان ولاتيتي سون سانتيما ديدميشن دابور دبلتي بشارال قالچا اريهني خچيسني يچو پريزيدنتي سان خينيان تيك شقرشي تكايسن ردبل ينان بي الى اما غرغري خيسيرتي امنيم فلمن سير دريين فرشودو ديتو ما كتي مالك اركتو بلانا بافتيتو وتيلا جارتي دلا خنا تشي سولي قبتي دلا نورموتو خيسن جرو دلا امارا خنا اسينكات خنا اسينكات اكميت اورمو زرفنا سيغل شفتا خنا تجارني وبو تشينا دا وبو فكيزن شفتا ويجيت نقني على با با ورك خنا شفتا خنا تجارني اكميتي اورمو زرفنا دا بلانا بافتني اما خرا سيروا انسدو فجرني جبيرا خنا خفلو تا اورمو اورمو خيساو لفنا غي قبتو ايفي شاور اللي تكوني غوما اي لفلو اللي جرو راتي كوني غوما ماليف وبوند فتيتي حاضر يا خنوند مت مت اسر رويتي تشو خاص خات غرتي ايغبو وتاو هررغي جيم اي نرا لك ايغا ور ايدول نغينيتي كو جيجرو خان يو اسين ديغم بون شي كابتا خجيبان انجي دبلي غوتو ايتوبيا ترليان اني اسو خنا يو اسين درانغور توكيتشا قبنيرا غافانن نمني جارتي لمقبو جارتي رايو اني سنين جبرسي سنين جو نكو فلو ترتنيم سبواتي ماراتا سبواتي مالي اكمت كنجت ابينا مكناتيم يو غويان سندو فجر ونينا نكان جمجو اسن مدو فجرت غافان اندين جدا سو اسم باتني خاتني دي چفتني بشان غلانا اركني ماري اركني جتني خاتني و جتني غريسان بلزقنا غن على به ايو يو ونخو ملكو يتهجبان انجانا ميچي منامو ما سوان جن جيان دوبنان اكمتي اسان اكني تجني كيسون دان جالو الجال نوندا وللو تريج سيغل اننو غبيس منامر واسيتني سنين انجن دينغت وانين انجو يتمرفتني جيتو يتمرفتن جبيرا خنا غوتو نمني خفلو تا ارارغيتاك انسيفين سيفين لكا ارارغيتاك جملم ايلو ابابور سدي ايدو نغي نغي نجرو خنا ايدو غرتي خيسه توراني بلسما اورمو خيسن سوتشوني اتشو مخيسا وبخي اوراني بلسما اورمو اتشو مخيسا وبكا اوبيديون سرتي وانت غوتو جرا سن دبلتي غباب دوتي خخفلو تا اورمو داجيتو ترليين اني عاسو خانا مرسا خخفلو تاو
qarshii takka naannoo biroo irraa dhufu hin teessu. Soomaleellaa saantima tokkotti dabaluu Mustaafitti hin dhiiftu. Beenishaangul saantima tokkoffitti dabaluutti hin dhiiftu. Warri kibbaa tokko akka gartee itti dabalamu. Baalees dhiifama. Baalee fi Arsii wal adda tokko. Baalee fi Arsii. Hayyee baalees. Baalees amma asii keessaa dha'uu jiranii jiru. Iddoo nagayaa, iddoo ifii to'achuu danda'an guutuu keessaa akka isaan godhuu ta'an akkanuma qabiinaa ta'e. Garuu uummanni kun gaafa waa hunda kafalee laal dadhabe. Gaafachii dhoohe wanni kun. Ameerikaan niikuleeraan qaba jettu dhaabuun teessu. Opiidiyoo bintoo khilaashi gartee bintoo wanti keessa hin jirre kana milisha kennitee horiisiftan dhiisi Ameerikaan dhaabuun teessu. Bashoo yookaan adurree tana ooftee yoo hunda geessite. Gaafa hunda sanii carraa biroo dhabdeessi afaan as garagalte. Akkam si gooti? Uummata kana uummanni kun gaafa carraa dhabe. Amma hanga tokkicha qabu gurguree kennutti itti jiraa jechuudha. Gaafa immoo carraa kana hunda fixatee tokkicha qabuus fixate. Akka uummanni kun biyya san godhuu taa'u rabbummaan gaafa si jaannu agarsiisu jechuudha. Gaafa san kara seentan laal. Warri arrakkatti uummata hidhee gibira hin finne je'ee tokkicha gurguru. Wallaahi namaa nan dubbise. Nama osoon ilmoon isaa agabuu jirtu. Re'eettii takkittii kan ilmoon isaatiin geessin jaarsa hidhanii jaartiin magaalaa geessite jaarsa isii lubbuu bituuf magaalaa geessite gurgurtee akkasumatti warra jaarsa hidha geessite jaarsa hidhaa baaftee beekaa jechuudha. Ani osoon oduun ta'e uummanni Oromoo kana keessa jira jechuudha. Gibira kanaan irraa duraan dubbadhee maqaa itti baasee kun gibiraa miti gidirsa jee maqaatti kenne. Gaafaan faarsee bulaa baasu sanis faarsee bulaan kun gartee durirraa qabee abiyyii kanarraa eegale hanga miliqiin baatu kaka saareyyeetiin taa'ee itti qamee itti xiinxalee maqaa faarsee bulaa jiru akka taayyeen itti yaadee girrisaa kennetti faarsee bulaa kana kenna ibsi gadi. Tiim qabrichoo jennee jaarreetti tiim qabrichoo waan kana fuudheetti annaawusi godhe jechuudha faarsee bulaa. Ishee jaamuka. Gaafasiis maaliin jedhe? Gibiraa miti gidirsa itti aansee maas maaliin jedhe raayyaa itti saatii miti kuni raayyaa hirrisa biyyaa. Raayyaa hirrisa biyyaa jedheetiin maqaa itti baasee jechuudha. Raayyaa Oromoo fixuu kan Oromoo ficcisiisu gaafas lolli gaafa anan raayyaa hirrisa biyyaa jedhee maqaa itti baase beeki gaafa anan fildi harshaa hunda maqaa itti baase kana gaafa san beekadhu lolli fannoon kaane. Osoo gaafa san hayyoonni Oromoo. Nugaha namicha kanaan jedhanii har'a Oromoon dirree salphinaa kanan dhaabbattu. Gibira kana caalaa kafaluu teessi. Baankiin addunyaa xiqqoo booda maallaqa dhorkachuuf teessi. Addunyaa wanni maallaqatti kennu jirtuuf nagaya buusii mari'adhu sigale jechuufi maallaqatti kennu jirti. Addunyaan liqii kennitu sana yoo silaalteeti yoo misoomni kee gufataa ta'e nageenyi kee dadhabaa ta'e sukuriitiin ta'e gadi bu'aa ta'e sigale waraanni kee waraanni dadhabaa yoo. Biyya takka ergatan nagaa kabachiisuuf hin dandeenye taate ilaalaniiti biyya biroo tolfatanii jechuudha. Amma kun itti gaafatamummaa nageenya Afrikaadha kan duraan Itoophiyaan qabdu masriif kennuu deemanii jechuudha. Liqiin addunyaa tunis itti fufan qabdu jechuudha. Maaliif liqii tana galchuu qabda? Liqii tana galchuuf hojjechuu qabda? Uummatarraa gibira guuruuf uummanni hojjatee galii harkatu sanarraa gibira mootummaa gabbaruu qaba jechuudha. Kun hundi yoo hin jiraanne. Naggaadeen naggatu qabdi jechuudha. Naggaadeen baankiirraa liqii fudhatte deebisuuf amma duraan dubbanne hanta. Naggaadeen baankiirraa liqii harkatti deebisuudhaa dalaguu qabdi jechuudha. Amma fakkeenyaaf naggaadeen tokko makiinaa fe'inaa ta'asii fuutee Beenishaangul geessitu ta'asii fuutee Jabuutii geessitu Jabuutiirraa achi fiddu Jabuutii fi Itoophiyaa hedduu hanga bakka geessutti nageenyi jiraatu qaba jechuudha. Dalagee gartee makiinaan sun ichi dhaquudha. Beenishaangulirraa seentee fe'ina fiduudhaaf. Nageenyi jiraachuu qabaa jechuudha hanga Beenishaangulii fi bakka isiin dhuftan jechuudha. Yoo nageenyi hin jiraanne makiinaan duwwaan dheeraan dhaabbatu kun maal dalageeti? Maal baankii kafalee? Maal gibira kafalee? Maal ilmaan isaatiin guddisa? Jiruu jechuudha. Tanaafi namni nagaya buusaa jee isin kadhataa jechuudha. Nagaya namichi namni nu caalaa nagaya jaallatu hin jiruu jechuudha. Dubbii gibiraatiif nagayaatu wal qabattee dhageeffatu.
yoo nageenyi jiraanne dachiin qotamtu hin jirtu. Dachiin qotamtee gibirirraa dhufe namni galii harkatee namni galii mootummaa asii galchu hin jiruufi wal qabattii jechuudha. Fidaaja namni kun siyaasaa wal dhabe. Meekkamitti nama siyaasaa wal dhabe. Ka qawwee baadhatee ganna meeqa bosona jiru. Ka isa duubaa jireenyi diigame. Ka isa duubaa gartee miidhaan adda addaa sababa isaatiin maatii isarra geesse. Ka gartee inni loltoota jee ijoollee irraa guure uummanni kun kan isa beeku. Amma uummanni Wallagga keessatti marroo dirribaa eenyu je'eeti ganda isaanii gosa isaa hunda beekaa jechuudha. Ilma eenyu akka fuudhee hidhachiisee ilmi sun harka du'e beekaa jechuudha. Gaafa amma marroon kootta Abiyyi nu yaame jee qawwee asirra kaayyatee gale. Ilmi keenya isa kutee qacan godhanii jechuudha. Bilisumma jettee nurraa fuutee bilisummaan summee tana jedhanii qabanii jechuudha. Namni siyaasarra wal dhabe furmaanni isaa siyaasa wanni jedhamuuf kana. Fidaa jaabar mee fidaa nuti isin dinnuu jaabar fidaa mee ijoollee xixiqqoo tan qabanii fidanii jira ijoollee gartee takka horii midhaan nyaachifte takka loon waraabessee harkaa nyaate adeera biratti takka jaarsa gandaa bira badanii hayyee hin tuquutii mee fidaa akkumatti nyaachise qofaan gaafadhaa jaabban takka haati fidaadhaa mee nuti isin dinnuu hayyee haya badamu. Ijoollee akkasitti gartee baddee manguddoo bira dheeyyisanii seemu bar namni kun nama siyaasaa jecha wal didee lubbuun namaa harkaan dhiiga namaa harka kanaan uummata kanarra jiraaba. Nama akeekaaf kaayyoo qabu bar nama galii qabu bar nama hawaasa guddaa kanaan galii teessan sun hin geenye isiniin hin gahajee hawaasni guddaan kun taa'ee eeggachuu jiru bar yoom nuun geessa jennee nama gaafiin itti dhiyaachuu jirtu bar. Ijoollee xixiqqoo akkanuma fidaadhaa yoo nuti isin dinni garte maaliif lola hin akka dhufne isaan barbaada jechuudha. Na dhageeffadhu siifiin jala muree tana siimeetiin keessaa baata. Lolli yoo dhaabbate Abiyyi torbaan lamaa fi sadii ol Itoophiyaa hoogganuu hin danda'u siifiin mootummaan sadii jira addunyaa kana sadii. Tokko mootummaa dhugaan diimokiraasiidhaan dhufee filmaata uummataatiin aangoo dhufee filmaata uummataatiin aangoo irraa bu'u tokko qabatu. Lammaffa. Mootummaa dikteetara dhiira akka mallazzan gannaqee nama isa jala dubbate hunda qaxu godhee nageenya uummataa mirkaneessee caljaa gibira naa kafalaa jee gabbarsiisu. Mootummaa dikteetara jabaa dhugaa addunyaarraa laama jii qabatu. Sadii mootummaa waliin bu'insaan jiraattu. Jaarsa jaartii waliin dirteeta jiraattu. Kaabineef kaabineesaa waliin naqee ka jiraattu. Bar kaabineetu Abiyyi wala rabsiti. Abiyyumarraa walee itti bar. Abiyyi irratti na yaadu jira. Wayi Shimallis Abiyyi irratti na yaadu jira. Wayi Taayyeen Abiyyi irratti na yaadu jira. Abiyyumarraa walee itti bar. Kana maaltu godha? Sirri isaa godhu jira. Qaceelfama gartee mootummaa dadhabaa waliin bu'insaa mootummaa jiraatu. Sadarkaa sadeen tana jirti jechuun mootummaan addunyaa. San keessaa bilchinaan tami mootummaa waliin bu'insaan jiraatu sanii. Waliin bu'insi dhaabbate jechuun. Khaadiree keessa wal amantiin dhufnaan bulchoota keessa wal amantiin dhufnaan maaliif uummata keenya finne maaliif teenyeen mari'an maaliif gibira kana jedhamu oromiyaa qofarratti raman amaarri gibira baasuun qabu tigireen gibira baasuun qabdu soomaleen gibira baasuun qabdu walaayitaan gibira baasuun qabdu affaar gibira baasuun qabdu jettee wal gaafatti jechuu khaadireen ture yoo sammuun isaanii tasgabbee argattee inni khaadiree hedduutti shakki uumaa jechuudha. Amma Shimallisii fi itti aanaan isaanii Abiyyumarraa eegan mi Abiyyi tuqi maarree tuqi kunis Abiyyii fi anaa duulu jira jaa kunis Abiyyi irra birattiin amanamaa ta'a jaa ka akkana wal shakkisiisaa jechuun wal shakkii amma mee ilaalaa qulqulluun isuma qofa akkasitti ifi ibsaa bara akka garteen umaatu nagaya buusuu inni fedhe Shimallis faan jalaa didanii Oromiyaan tun baqqaa hanna bal'ifte Shimallis garee tana jara namni Shimallis garee jaarachiisu jiru mataa isaati. Ani sirriittiin keessa beekama. Sirriitti nutuu dogoggorree Shimallis arrabsuu turre hammataan kiyya dogoggorreetiin Shimallis hin bu'u ture hangaan qoradheen arge keessa gabbu'een arge asiin Shimallis hin bala'u jechaati achiin dhaqee nama kan nu godhe jechuudha. Khaadiree keessa waliin adda harkisaa jechuun caasaan kun akka wal qabamee gartee faakshiin godhuu hin dandeenyetti adda harkisaa jechuudha. Amma makiinaa takka goommaa yoo irraan teenye goommaan osoo garagaluu irraa utuu alaaba. Akka goommaan kun garagaluu hin dandeenyetti adda harkisaa jechuudha. Hanga khaadiree isattiin siin jechuun jira bara. Riphee loltoota kana akkam godhu jira. Ati Shimallis bara namni dakaamarroo wanni ol lolu jiruuf isin ijoollee shawaa waan aangoo harkattanii fi bara jedhanii. Maraataan kiyya kanuma dhugaase
مالف كتشي تاو جرو ما ريدا كتشي تاو جرو نيتك شور دمسي ما ريدي كتشي تاو جرو أسافا دلغا ساتي كتشي تاو جرو فون كل شاكا قب ساتي خانا جيه تاي لك هواب سيجل دوغا خيتي ونوهن دوغا غانا بكا يو وراني بلسو ما ورمو فول درتين ولتر كان فرد خرف انفرنه جيه دوبا خانا ميلا في نيو تي ديتي تاي دوبا قبو تاي جول لين كومتان اللفر دفتيتم ايچي دمتي موتو ما ولي بو انسان جراتو موتما أكن را نجاي إيجون ميت را مرخ إيجون نجينيا أبيجي يا مما تعمله وان نجينيا جان غرلين دعوهم فت عندوان سيء غرلين دعوه أوسو نجينيا بربادي مينستير نجينيا نجاي بوسو كمنا إيجا قدامي روي نجاري كونو غلا أفان نلوفه بق أني جايا هنگا في خانة نجاي أن تمرت شو كمنا خجوا خانة فودي من هيدان نكوجي نما نجاي للابو فودة من هيدانك نما هنبب اللسو فودة هنر نكاجي ميلا لفال لا دبي يو أتي نجاي دبت يو أتي سبا خنايات من هيدات يو أتي سبا خنات يو أمتك أنا قدر سيد ما خرا بيروت أنغور إني ما ليف قول خنا بيخي قول جراجة بيخي قول جر قالوا نما خي نمسكينا قالوا في دي خنا ناجاي في سجرا لو قبديو نما خي نيا في اللي قالوا قبديو ما ندرنا قالوا قبديو بيتو أتلينا ما ندرنا خرا نجاز دي بي جي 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 ديف Iga, boleh soas debi romon tokoh hata tu merabbi hangiti. Jadi erga terus je tokoh mana romon tu nulem babade waljibbe je romon. Amma nanti le war video jadu. Video gama gama nata na post tu koru jibine baka. Wah, hunde jibine ferad ibne sih galai. Sabo mo tokoh mana romon kat bush olam te. Iga, yo ati war romon tu mana far sumat ansi te. War kun sendi su yo war khamat ansi. War kun sendi su romon tu waljibite, wal arab site, wal rati dul te. Aku boleh sakit gay aku gay gay memang rumah tu nama kata awal tika ba mata awal tika ba bicu, Iga. Wanita abu tara aku nuari sinjo aku guanduga. Thayi denda apa lehiha. Ummat ahiyo tu rumah tu jingga ta amari ada ti. Naga ummat rumah kan abu saya boleh yang kia. Rakannya jero Allah yang tu sinjo duti. Tanu mesin jenah shake up. Dubi hendetaf tetis hidup nak kau.